Gizeen ani booyu Caaltuun fuutee qoyimee ijoollee keenya inni jiraatu. Ispoonsaraa barbaaduuf jettee footoo sanillee si erginee akkasitti waan godhuu dandeenya jechuudha. Namni nama ta'ee kun ittiin dhaga'amne hin jiru. Ilmaan Oromoodhaa bakka jiranii, kan biyya keessa jiranii fi kaala jiranis dirmatanii fi gumaacha addaa godhanii fi daa'ima tana lubbuu isiidhaa haa baraarru. Rabbiin illee waan gaarii yoo nuti hojjennu taate dura nuti mataa keenyaaf itti gammanna, Rabbi illee nutti gammada jechuudha. Ilmaan Oromoodhaa bakka jirru. Obboleeyyan kiyya egaa wanni obboleessi keenya akka dhukkubsattu fidnee as jirra, warra eeggachaa jirra. Akkana jirru. Gargaarsa keessanii kan as hospitaala Zoodiitii jirra, hospitaala Zoodiitii fidee asii eeggachaa jira. Mee waan dandeessanii fi du'aa inni godhaa nu bira dhaabadhaa. Kun ambassaa jira. Du'aa inni godhaa egaa kun ambassaa jira bira. Hawwiineen dhufeera, kaleessa dhufe, ana oddoo hojiin jira, dhufee na eege, yeroo ani galu galgal. Sin kaasu abshir. Ee no bakka naguma Warafaa eeggachaa jirra. Warafaa eeggachaa jirra. Nurraa ba'an sa'a 6. Zaaraan immoo bijette. Eenyee eegu jira. Waa'ee mattaawaqichaa, mattaawaqichi dhufeettiin ittiin dhufee fudhadha. Hayyee hordoftoota Kattafuraa, akkam jirtan? Har'aan tana onnoo har'aan tana dhufneeti Zawditurraa siree qabachuudhaaf, siree qabatanii sarjarii godhuudhaaf hanga baatii 3 eeggachuu qabdan nu jaanii, galmeessanii waan ta'an jaanii. Amma hospitaala Kooriyaa jirra. Hospitaala Kooriyaa kana dhufnee bakki hojiin kun kan itti dalagamu hospitaala lamaan kana, hospitaala Kooriyaatii fi hospitaala Zawdituuti. As waggaa dhufnee gaafa hanqa qarshii 50,000 irraa hanqa 65 nu jaanii, innoo akkana kanatti ollee isin jaa nagaa tura.